Gadda jiru jireenya baqaa. Ajeena nannada sagalee ol fuudheessa bakkoof iyyadda obboleettii tol siistarii tiyya obboleessa koo biraazarii kiyya kan si rakkisu ana haa rakkisu obboleewwan kiyya kan mana hidhaa Suudi Arabiyaa iyyee iyyus iyyata dhabee kan du'ee ajjeefame kumaan lakkaawwame iyyaafataaf iyyaafannollee dhabee Suudii Yemanii daangaarraa dhawame kanaaf dhufa jettee eeytuu haati meeqa lubbuun galaafatame nyaataaf dhugaatii hamma sabna karaa ani haa baduu shamarran keenyaa meeqaatam rakkama. Rasaasa saarukaa wadama kanafellee harkaa fi miilaa ciramaa jiruun itti jaame iyyee wala ayyaa ilma namaa dila nagaraa jabaata rabbii koo sitti iyyatee sabni koo rakkatee sitti waywaate saarukaan dhawamee qaamaayis cirame ulee fi tumichaan caccabee meeqatamaa kan illaan bu'ee dhiiga tufaa du'e dhumaatii jennaan safaata seeta an obsa dhabee garaan koo rakkame sayoom kana qofaa lammiin koo akkan taane qaba laalaa hammeenya jiruu osoo lubbuun jiruu kaakunoo kaa dandama rasaasa saarukaa wadama yoom tilmaamama mileenaan lakkaawama kanaafis qabamee tumamaa hidhama oowwa hidhaarraa coraanis gubamee solloqa dhukkubaan qabamee lammiin koo rakkama rabbii koo na furii ji'ee sitti waywaata rabbii koo dirmadduuf kan mana hidhaa naaf baasii kan du'eef araaramiif ana hin callisuu sagalee isiniif ta'a hamma rakkoon furamuu sagal deddeebi'e isiniif iyya obsaani dabartii hundii saba kiyya waan na dhaggeeffattaniif baay'ee galatooma obboleessaa obboleettii qofa isa sittaanuuf sheer godhi gariin maaf xiqqeessa jechuun keessan hin oolu hamman dhuma keenyaa waliin faana turtan galatooma hamma viidiyoo biraatiin walitti dachaanutti nagayaan naaf tura yuutuubii keenya sabskiraayib laayik sheer gochuu hin dagatinaa kanattaan see qabadheen isiniif daadda garuu ergaan koo dheeraadha akkan afaanan turree hunda keessanuun hin beeka yoo kun sirrifachiisne bira darbi yoo kun sirrifachiise akkanitti aanuuf sheer godhi hamma dhuma keenyatti waan nu faana turtaniif baay'ee galatooma.